Tiksee gaariin si abbaa gaafa rakkoo ati nan gaatini akka balleessaa koo situ harkaa qaba galmee jireenya koo sitti illee yaa'uu naan beeka uumaa koo. Tiksee gaariin si abbaa gaafa rakkoo ati nan gaatini akka balleessaa koo situ harkaa qaba galmee jireenya koo sitti illee yaa'uu naan beeka uumaa koo. Yeroon boolla leencaa darbaatamee kufee humna waaqummaa keensitu anaaf cufee waan afaana jirtuuf cufame yaafasaa harka keetu dheeraa situ na fayyisaa. Tiksee gaariin si abbaa gaafa rakkoo ati nan gaatini akka balleessaa koo situ harkaa qaba galmee jireenya koo sitti illee yaa'uu naan beeka uumaa koo. Of harkaa fixadhee wannaan qabu hundaa ijoollee koos dhabee xiqqaan gaa guddaa silaanis badee osoo siin qabne dachannaaf deebistee ani homaan namne. Tiksee gaariin si abbaa gaafa rakkoo ati nan gaatini akka balleessaa koo situ harkaa qaba galmee jireenya koo sitti illee yaa'uu naan beeka uumaa koo. Bara baraan jirtaa yeroo hundumaa eenyus hangafaa eenyus hin dorgomaa ani naan amanaa ishakku gonkumaa. Tiksee kootu si ganamas galgalaa. Tiksee gaariin si abbaa gaafa rakkoo ati nan gaatini akka balleessaa koo situ harkaa qaba galmee jireenya koo sitti illee yaa'uu naan beeka uumaa koo. Yeroon boolla leencaa darbaatamee kufee humna waaqummaa keensitu anaaf cufee waan afaana jirtuuf cufame yaafasaa harka keetu dheeraa situ na fayyisaa. Tiksee gaariin si abbaa gaafa rakkoo ati nan gaatini akka balleessaa koo situ harkaa qaba galmee jireenya koo sitti illee yaa'uu naan beeka uumaa koo. Tiksee gaariin si abbaa gaafa rakkoo ati nan gaatini akka balleessaa koo situ harkaa qaba galmee jireenya koo sitti illee yaa'uu naan beeka uumaa koo.